Du'aa'ii gartee nama rakkatee, Allaahumma rahmatuka arju, yaa Rabbi rahmata keetiin kajeela. Falaa takilnii ilaa nafsii, falaa takilnii ilaa nafsii xarfata aynin, an qallibsuu ijaa takka gartee lubbuu tiyya irratti nan dhiisin yaa Rabbi. An akkanaan godha, an akkanaan ta'a, an akkana, waan akkanaati, humna akkanaati jechuun laa yanfaa. Sin fayyaddu. Sin fayyaddu. Waan feeteen dhaadachuun sin fayyaddu. Rabbii tokkicha qabadhu. Rabbii tokkicha qabadhu. Duniyaa tanarratti Rabbii tokkicha yoon qabatin, yoo Rabbiin subhaana wa ta'ala isatti amantee isan qabatin, anta fashal, ni fashalta guta kalleewu shakkii takka malee. Zeeroo taata. Lafaatiin ta'e bishaanumaa jala yaa. Waan takka faayidaan qabdu. Tanaaf wa aslih lii sha'anii, naa tolchi waa'ee waan kiyyaa cufalle yaa Rabbi. Laa ilaaha illaa anta ja'a Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Law anna Allaha tarakaka ila nafsika xarfata aynin la halakta. Rabbiin subhaana wa ta'ala hanqalli ibsuu ijaa takka osoo ati ifeegi ati waa cufa ifii godhi osoo siin jee ni hin jiraattu duniyaa tanarra. Duniyaa tanarra hin jiraattu. Idan duuba gartee nutii kun makluuqatti iyyaa ooluun laa yanfa. Makluuqa gargaarsifachuun laa yanfa illa al-khaaliq. Illa al-khaaliq. Ka waa namaa godhu isa, ka waa si godhu isa, ka waan feete si ta'u isa, isa malee hin taatu. Rabbiin irraanfachuun hin taatu jara keenya. Rabbiin irraanfachuun hin taatu. Abadan. Abada laabidiin. Mata yoo Rabbi kadhadhaa jetteen wayita nagee qabu kadhaa Rabbiin beeyne, maa Rabbiin hin qabanne, maa Rabbiin hin kadhanne, maa Rabbiin hin yaammanne, maa Rabbiin daganna. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma gartee dubbii ka gartee dubbii gartee kilaba kubbaa ta'uu hin qabdu jechuudha. Ka kilaba kubbaa gartee ka namnummaan hariifni gartee goolii naqu. San kubbaa san kalloo gartee namni.